akkam ol tan daawwattoota kabajan tota keenyatti biraalii sagantaa afaan oromoot irra oduu galgala kanaa qabannee deemnee jirra. Oduu galgala kanaatti hojii nanti ni mul'atti. Magaalaa Harareetti yeroo ayyaana cuuphaa hokkora muummee wal qabate shakkamtoonni 87 to'annoo jala ooluu biiroon nageenya naannoo Hararii beeksise. Yeroo ayyaanichaatti hokkora muummee waliin wal qabate rakkoon nageenya uumee tureen amantaa fi sabummaa waliin wal qunnamti tokko illee akka hin qabne biirichi ibsita. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Harareetti bal'inni isaa keessaa nuuf dhiyaata. Itti gaafatamaan biiroo nageenya naannoo Hararii obbo Naasir Yuuyyaa ibsa gaazexeessummaa kennaniin akka dubbatanitti torbaan darbee ayyaana cuuphaa waliin walqabate rakkoo nageenya uumameen lubbuu namootaa fi qabeenya irratti miidhaa dhaqqabuu danda'u ibsuun itti gaafatamichi kaayyoo siyaasaa dhokataa warreen qabaniin ta'uu ibsuun kanaanis lubbuun nama tokkoo darbuu fi namoonni torba miidhaan qaamaa irratti dhaqqabuu danda'eeranii jiran. Kanaan dabalataanis daa'imman 11 irratti daawwiti caccabsuu fi meeshaaleen hedduun barbadaa'u ibsuun giddugallee raabsaa kookaakoollaa tokkoo fi gamoon tokko gubachuu akkasumas konkolaataa lamaa fi TVS'n 4 gubachuu danda'us dubbataniiti jiran. Akka ibsa obbo Naasir Yuuyyaatti rakkoo nageenya uumameen jiraattonni tokko tokko sababa sodaatiin mana jireenya isaanii gadhiisuun bakka biroo baqachuu ibsuun isaanis gara bikkaatti deebi'uu himanii jiran. Qabeenya isaanii irrattis rakkoon kan hin uumamne ta'us ibsanii jiran. Rakkoon nageenyaa kun qaamota kaayyoo siyaasaa dhokataa galmaan gahaachuuf sona nageenyaa fi jaalala uummata magaalattii booreessuuf warreen karoorfataniin kan uumame ta'uu ibsuun rakkoon uumame kunis amantaa fi saba waliin walitti dhufeenya kan hin qabne ta'us itti gaafatamichi hubachiisaniiti jiran. Yeroo ammaa kanatti naannichatti nageenyi mul'achaa jiraachuu ibsuun abbootii amantaa, maanguddoo biyyaa, abbaa gadaa, dargaggootaa fi qeerroo akkasumas kutaalee hawaasa garaagaraa waliin mareechuun nageenya naannichaa daran eegsisuuf hojiin hojjetamaa jiraachuus ibsaniiti jiran. Kun ta'uunis kutaan hawaasa naannichaa qaamota nageenya cinaa dhaabbachuun jaalala nageenyaaf qaban calaqqisuun jaalalaa fi wal danda'uu akkasumas sona tokkummaa naannichi ittiin beekamu cimsuu akka qaban gaafataniiti jiran. Waajjirri fannoo diimaa damee Harar dhaabbata ICRC waliin ta'uudhaan hospitaalii ispeeshaalaayizid yuunivarsiitii Haramaayyoo faanaa fi buufata fayyaa araattanyaatiif meeshaalee yaala tasaa fi akkasumas meeshaalee deeggarsa jalqabaa fi qorichoota garaagaraa deeggarsa taasisee jira. Daayireektarri olaanaan hospitaala faanaa Dr. Ridwaan Ahmadii fi biiroo eegumsa fayyaa naannoo Hararitti daayireektarri meedikaal servisii obbo Iliyaas Yoonis deeggarsa dhaabbatichii fi waajjirri fannoo diimaa damee Harar taasiseef galata dhiyeessaniif. Daawwattoota kabajamtoota keenya oduun galgala kanatti biraalee sagantaa afaan oromoo irraa walitti qindeeffannee si baageenya kana fakkaata oduu galgala kanatti wajjin dandeenye maammatiin ture qophiileen keenya kan mirkaneessuuf ni argina.